har'a kan nuti wal wajjiniin ilaallu exercise wal wajjiniin ilaalla. Warreen viidiyoo isa darbeen arganne viidiyoo isa kanaan dura ilaaltanii gara kanaatti yooftan moor irra gaarii ta'a waan ta'eef exercise ilaallaa jechuudha. Gara exercise kanaatti etuun dhufiin dura viidiyoo darbe keessatti wanta gurguddaa nuti ilaallee hiika preposition ilaalleerra, logical connectivities maal akka ta'an, true stable isaanii ilaalleerra. Preposition jechuun sentensii ta'ee yookiin hima ergaa guutuu dabarsuu danda'u ta'ee true value kan qabu, true yookiin false jechuu kan dandeenyu yoo ta'edha jenna. Commandiin, interrogativein, exclamatoriin warra kanaaf kanneen kana fakkaatan warri true value qabaachuu hin dandeenye preposition ta'uu hin danda'an. Logical connectivein immoo prepositionoota lama yookiin lamaa ol walitti hidhuu kan danda'u logical connectivity jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf conjunctioniin endee fayyadamee prepositionii lama akka walitti hidhu, disjunctioniin oorii fayyadamee akka walitti hidhu, implicationiin iffizeeniitiin akka walitti hidhu, by implicationiin immoo if and only iffiitiin akka walitti hidhu, negationiin immoo lama walitti hidhatu hin taane hin faallessa. Prepositionii kennamee nootiitti dabalee faallaa godha. Yoo nootiitiin kennameera ta'e nootii keessaa balleesse normaalii godha jechuudha. Kanaafuu akka special case'itti true stable isaanii keessaa akka specialitti adda ta'anii kan ilaalaman jiru. Fakkeenyaaf conjunctionii keessatti true and true ta'a. Inni kaan hundi isaa false ta'a. Inni kun keessa akka addaati. Disjunctionii keessatti immoo false or false qofaat false ta'a. Inni kaan hundi isaa true'dha. Inni kun garuu adda. Disjunction fi conjunctioniin akka faallaa waliiti. Implication keessatti immoo true implies false qofatu false ta'a. Inni kaan true ta'a. By implication immoo lama. True implies false ta'a. False by implies true false ta'a. Yoo true value isaa gargar ta'e false ta'a. Yoo true value isaa wal fakkaataa ta'e immoo true ta'a. True by implies true'dha. False by implies false immoo false ta'a. Negationiin immoo negation of true false ta'a. Negation of false true ta'a. Wal jala dabarsuu jechuudha. Exercise guyyaa har'aa qabadhee dhufe gaggabaabinaan wal wajjiniin ilaallaa. Which of the following sentences are preposition? Those that are indicate the truth value. Sentenceota prepositionii ta'an kanneen keessaa kamtu prepositionii akka ta'e fi truth value isaa ilaallaa jechuudha. B irraa kan ilaallaa. 123 is prime number. 123 is prime number. Prime number jechuun lakkoomsa lakkaawwii ta'ee hirmaataa lama qofa kan qabu jennee ilaalleerra. Hirmaataa lama qofa kan qabu. Fakkeenyaaf lakkoomsi tokko hirmaataa mataasaa fi lakkoomsa tokko qaba yoo ta'e wantichi prime number'idha. Ammas keessatti 123 tokkoon isa hirata. Lakkoomsi 123 isa hirata. Lakkoomsi biraanis isa hirata yoo ta'e wanti kun soba ta'uu danda'a jechuudha. 123 lakkoomsa lamaaf yoo hirree isa hirachuu hin danda'u lakkoomsi lama. Maaliif lakkoomsonni akkamiin akka isaan wal hiratanii hin jira waan ta'eef rakkoon qabu. Lakkoomsi tokko lamaaf hiramuusaa kan nuti beekuu dandeenyu dijiitiin uumaa yoo lamaaf hirama ta'e. Fakkeenyaaf 123 dijiitiin uumaansaa 3 waan ta'eef 3 lamaaf hin hiramu. Lakkoomsi kun lamaaf hin hiramu. Lakkoomsa 3 hiramuusaan ilaalla. 123 lakkoomsi tokko lakkoomsa 3 hiramuu kan inni danda'u ida'amni dijiitota isaa walitti ida'amee lakkoomsa 3 yoo hirama ta'e lakkoomsichi 3 hiramuu danda'a jenna. Fakkeenyaaf 1 ida'uu 2 ida'uu 3 qixxee meeqa ta'a?
qixxee 6 ta'a. 6 immoo lakkoomsa 3 firamuu waan danda'uu fi 123 mataansaa lakkoomsa 3 firama 61 dhufaa jechuudha. Kanaafuu lakkoomsi 123 gabaabumatti lakkoomsi 3 isa hirateera taanaan dura hirmaataa 2 qabaa, tokkoof lakkoomsa tokkoof mataasaa, amma immoo lakkoomsa biraa tokkoon isa hiratu argateera waan ta'eef gabaabumatti lakkoomsa biraa testeetu hin godhiin prime number ta'uu hin danda'u. Inni kun preposition yaa truth value isaa immoo false ta'a jechuudha. Tarii teacher guide irratti hirachuu danda'a waan sun maaliif akkan akkas jedhinaan gallee dogoggora ta'uu mala. Kanaafuu 123 is prime number waan jedhu false ta'a preposition isaa. B 0 is an even number. 0 is an even number. Kuni falmiin qabu true. 0 is an even number. Kuni falmiin qabu true ta'a. C x square minus 4 is equals to 0. X square minus 4 is equals to 0. Inni kun immoo preposition ta'uu hin danda'u. Maaliif gatiin x beekamaa miti tokko. Gatiin x bakka x bu'ee lakkoomsa kan dhugaa yookiin soba gochuu kan danda'u beekamaa miti. Lammaffaa immoo lakkoomsichi gatii x bakka bu'u kuni kutaa lakkoomsa isa kamii keessa akka ta'e lakkoomsa lakkaawwii moo lakkoomsa hundaa moo raashinaali moo irraashinaali moo intiijerii moo maal akka ta'e waan hin beeknee fi wanti kun preposition ta'uu hin danda'u. Kanaafuu wanti preposition hin taane immoo truth value hin qabaatu jechuudha. D multiply 5x plus 2 by 3. Inni kunis ta'uu hin danda'u. Ta'uu hin danda'u preposition akkuma sammaati. E what is an impossible question? Kun immoo exclamatory immoo preposition ta'uu akka hin danda'e ilaalleerra. Ta'uu akka hin dandeenye maaliif dhugaa yookiin sobachuu hin dandeenyu waan kana. What an impossible question jechuu waan hin dandeenyeef kun gabaabumatti ta'uu hin danda'u. To state the negation of the following. State the negation of each of the following statements. Statement kana negation goona hin faallessin. Radical 2 is rational number. Radical 2 is rational number. Negation ini sentence ichatti nootti dabaluu qabu faallessuu qabu. Kanaafu maal ta'aree negation is dhiifama. Radical 2 is not rational number. Radical 2 is not rational number. Not qofa eessatti daballa easy fuula duratti dabal. Radical 2 is not rational number enne as kanatti nootti daballa jechuudha. As kanatti nootti daballe faallessin. B 0 is not negative integer. 0 is not negative integer. Wanti kun negative waan ta'eef nootti biraa balleessine nootti keessaa balleessine 0 is a negative integer taasis. Nootti biraa balleessine. C 111 is prime number. Waan jedhee fi nuti immoo nootti itti idaane 111 is not prime number taasis. Maal goone nootti itti daballee jechuudha. Deebiinsaa kunooti waan addaan qabu nootti yoo qabaate keessaa baasna yoo qabute nootti daballaa jechuudha. Radical 2 is rational number. Radical 2 is not rational number. Negation insa 0 is negative integer. 0 is negative integer. Waan kenneef 0 is negative integer. Nootti kana biraa balleessina. 111 is prime number. 111 is not prime number. Kun idea salphaa waan ta'eef rakkoon qabu. 3 let 15 is odd number.
21 is prime number kana kenna. let dhiifama inni kuni p-tiin kennameera, p-tu assign itti ta'eera kanatti immoo q-tu assign ta'eera. p maal jedha? 25 is an odd number. 25 is an odd number. 21 is prime number. q irra jira kun immoo. State each of the following in word and determine truth value of each. p fi q kana wordiiti fi wordiitiin barreessina. p'n preposition isaa akkuma argitan kana, q'nis akkuma kana. Preposition kanatti fayyadamne logical connectivity abcd irratti nu gaafate kana gidduu galchine tokko word isaa barreessina, lammata immoo truth value isaa keenyaa jechuudha. In ilaal p or q gaafa jedhu preposition p irra jiru jalqaba irratti barreessine bakka mallattoo sana immoo orii galchine preposition q irra jiru taansine barreessinaa jechuudha. Kun akka kanaatti 15 is an odd number. 15 is an odd number kunan pt or bakka mallattitti. 21 is prime number jenne barreessine, kunan pt kunimmoo q'ti. Bakka mallattitti orii galchine word preposition isa jalqaba irratti, preposition isa lammataa immoo lammaffaa irratti barreessinaa jechuudha, orii gidduu galchine. Kanaafuu truth value isaa maal ta'a? Inni jalqabaa 125 is odd number. 25 is odd number yaa, inni kun true ta'a. P'n keenya maal ta'a? P'n assign to true ta'a p'n keenya. q'n keenya immoo 21 is prime number, inni kun immoo false ta'a. 21 prime number miti, hirmaataa baay'ee qaba. Tokko seerataa, lakkoofsi sadii seerataa, torbi seerataa, mataan isaa seerataa waan ta'eef prime number hin ta'u. Kana fayyadamnee dhugaaf soba isaa hin baasne. p'n true yoo ta'e or q'n immoo false yoo ta'e, true or false maal ta'are? Horii keessatti false qobaatu false waan ta'eef kun true qabaa, deebiinsa true ta'aa jechuudha. Deebiinsa combinationiin kanaasi 25 is an odd number or dhiifama 15 is an odd number or 21 is prime number gaafa jedhu deebiinsa true ta'aa jechuudha. True value'unsa. b'n immoo p and q edde orii ende fayyadame immoo true and false. Gatiin p truedha, gatiin q immoo false ta'a. Kanaafuu true and false immoo false ta'a. Gaafa wordiitiin barreessinu 15 is an odd number edde mallattoo ende barreessina jechaani. 21 is prime number. Deebiin kanaa maal ta'are? Deebiin kanaa false ta'a. Deebiinsa false ta'a. C negation of p isa jalqabaa p negation go'ee or q negation of p keenya true ture, amma immoo negation isaa maal ta'a? False ta'a. False or q immoo durumayyuu false dha. False or false immoo falmii tokko malee false ta'a. False or false false ta'a waan ta'eef wordiin isaa kun akka kanaati. Jalqabaa p keenya negate goona. 15 is not an odd number or negation gooneerra not itti daballee or 21 is prime number. Kanaafu false and false or false waan ta'eef inni kun maal ta'a? False ta'a jechuudha. Inni kun false ta'a.
Eesh diirra isa jiru paartii diirra jiru 15 is an odd number and 21 is not prime number. Maaliifi q keenyatu negate ta'ee p akkuma jirutti jira. Indee bakka buufannaa bakka mallatticha indee galchina jechaan. Kanaafuu p keenya maal ture? P keenya maal ture? True ture and negation of q immoo false waan tureefi negation isaa false waan tureefi true ta'a. Ammammoo true ta'a. True and true immoo true ta'a. Kanaafuu inni kun maal ta'aree? Inni diirra jiru true ta'a jechuudha. True ta'a. If 21 is irra ni jiru p implies q if zenitiin barreessine isa kanammoo if jennee p barreessine zen jennee immoo q barreessine. If jennee p barreessine. If jennee p barreessine. If jennee p barreessine. If 15 is an odd number, then 21 is prime number. 21 is prime number. Eeshi isa gararraa kana tartiiba isaatti ol jala darbee kun tiruu ta'a. Inni lammataa immoo inni itti aanu maal ta'a? True implies, amma kuni true implies false waan ta'eefi deebii isaa false ta'a jechuudha. Kanaafuu inni kuni false ta'a. True otoo hin taane false ta'a. Eesh F'itti darbina. F'iin immoo q implies p jedha. Q implies p. Q keenya dura barreessine zen jennee p keenya taasisnee barreessina. If q zen p jennee barreessina jechuudha. If 21 is prime number, then 15 is odd number. Kanaafuu q keenya maal ture? Q keenya false ture. False implies true ta'a. Galagaltoo sagarraa. False implies true immoo maal ta'a? True ta'a jechuudha. Kanaafuu wordinni kun true ta'a. F G kun G'a, kun immoo H'dha. G negation of P implies negation of Q. Negation of P implies negation of Q. Kana jechuun maal jechuudha? P keenya true ture dura. Amma maal ta'a? False ta'a. Implies Q immoo false ture amma immoo true ta'a. False implies true immoo assign to true ta'a jechuudha. Assign to true ta'a. Gaafa wordii isaatiin barreessinu iffiitiin kaanaa p keenya negate godhannaa. If 15 is not an odd number, then 21 is not prime number jennee dubbisna. If 15 is not an odd number, then 21 is not prime number. Lamaan saayu faallaa goonee dubbisna. G H isa dhumarra jiru. Inni kun immoo faallaa isa gararraati. Negation of Q implies negation of P. Negation of Q ni dura maal ture? False ture. True ta'a implies negation of P. P immoo true ture amma false ta'a. Kanaafuu maal ta'a? True implies false ni false ta'a. True implies false ni false ta'a. Yeroo dubbisnu immoo P keenya umarra oolchine Q'n jalqabarra oolee lamaan isaa immoo negatiidha. If 21 is not prime number, then 15 is not an odd number jennee dubbisna. If 21 is not prime number, then 15 is not an odd number jennee dubbisna. Himichi false ta'a jechuudha.
afraffaa inni kun immoo truth table isa jalqabame kana xumuraa jedha truth value isaatiin complete the following truth table ima kanaan dura ijaaraa turre sana fakkaata xiqqooma waa tokkoon addataa kanaafuu isa kana hin xumurra jechuudha p keenyarraa p fi q tu jiru componentiin p fi q tu jiru true false jedha false true false jenne kanaatti tartiibaan kaawwanna kana booda negation of q isuma kana negate goona kolominii isa kana negate goona true ture amma maal ta'a amma false ta'a false ture amma true ta'a false ture true ture inni kuni amma inni kun immoo false ta'a kuni false ture amma true ta'a jechuudha false true ta'a inni dura true false itti fufu kolominiin uumaa immoo p and negation of q p isa jalqabaa kana p and negation of q p and negation of q isa kanaa fi isa kana waliin ilaalla jalqabarratti true and false maal ta'a ende keessatti false ta'a true immoo maal ta'a true immoo true ta'a false and false immoo false ta'a false and true immoo maal ta'a kunis false ta'a ende keessatti true qofaatu true ta'a kanaafuu true false ta'a jechuudha akka kanaatti hiitamu deebiinsaa kunooti akkuma isa jalqaba hojjenneetti hojjetameera mee isa kana itti daballee hin ijaarraa isa kana itti daballee hin ijaarra p qabnaa q qabnaa r qabna inni kun immoo siriidha komponentiinsa negation of p negation of r q implies negation of p if and only if r yookiin p by implication r negation of p or negation of r isaan kana mee in ijaarratti rules value isaanii componentii sadii qabna yoo ta'e to the power of 3 dha to the power of 3 immoo 8 dha isa kanaan dura haasa'aa turreedha jechuudha kanaafuu isa kana wal wajjiniin hin ijaarra wal wajjiniin in ijaarra isa kana eeshi jalqaba maal ta'a jalqaba tiruu ammas tiruu afurii false afurii ta'a komponentiin jalqabaa tiruu meeqa tiruu afur itti aansee immoo false afur ta'a jechuudha false komponentiin jalqabaa tiruu afurii fi false afur komponentiin lammataa immoo tiruu lama false lama tiruu lama false lama jechaa deema tiruu false tiruu false ta'a komponentiin lammataa komponentiin sadaffaan immoo tiruu tokko false tokko tiruu tokko false tokko jechaatti fufu tiruu false ta'a kuni hojii miti orderii isa jalqabaati kanatti aansinee gara hojiitti deebin amma sitti maal gaafate negation of p gaafate p keenya tiruu afurii false afur asitti immoo false jalqaba afur goone isa tiruu gara gajjallaa immoo tiruu goone maaliif faallaa kolomenii isa jalqabaati waan ta'eef maal ta'a jalqaba false afur ta'a false kana booda immoo saayidiin itti aanu kuni tiruu waan ta'e false waan ta'eef tiruu jenneetti fufnaa jechuudha
tiruu ta'a. Negation of P. Tiruu afur inni ture false afur ta'ee, false afur inni ture immoo tiruu afur ta'ee jechuudha. Amma itti aansine immoo R. Negation of R. R'iin keenya tiruu irraa ka'ee false jedha. Amma immoo false irraa kaanee tiruu jechaa deemna. Negate gochaa. False, tiruu, false, tiruu, false, tiruu, false, tiruu. Maaliifi tiruu ture false ta'ee, false ture tiruu ta'ee, tiruu ture false ta'ee, false ture tiruu ta'ee akka kanaatti itti fufaa jechuudha. Isa lammataa maal nu gaafata lammata irratti immoo Q implies P. Q'n keenya eessa jira? Q'n keenya as kana jira. Kun saayidii kanaa fi saayidii kanarra isa jiruu fi saayidii kanarra warra jiranii fi kolomenii kanarra warra jiranii fi kolomenii kanarra warra jiranii implies walitti goona. Implies walitti goona. Ishii kolomenii kanarra isa jiruu fi kolomenii kanarra isa jiruu fi kolomenii ifamaa kolomenii kanarra isa jiruu isa diimaatiin barraa'ee fi isa magariisaan barraa'e kana walitti implies goona. Tiruu turee tiruu implies false inni jalqaba. Tiruu implies false maal ta'a? False ta'a. Isa lammataa. Inni lammataa ammoo tiruu implies false dha kunis. Tiruu implies falseinis false ma ta'a. Isa sadaffaa. Sadaffaa irratti immoo false implies false kun immoo tiruu ta'a. Tiruu ta'a. Amma immoo false implies false kunis tiruu ta'a. Kunis tiruu ta'a. Tiruu implies true. Tiruu implies true immoo maal ta'a? Tiruu implies truenis tiruu ma ta'a. Inni itti aanu tiruu implies true tiruu ta'a. Inni itti aanu tiruu implies false implies true false implies true kunis tiruu ma ta'a. Inni dhumaa false implies true inni kunis tiruu ma ta'a. As keessaa kan false ta'ee kana lamaan warra tiruutiin ka'ee false ta'u warra tiruutiin ka'ee false ta'u lamaan qofaa jechuudha. Paartii kanaa akka kanaatti finna. Inni lammataa ammoo P by implies R. P by implies R. P isa kanaa fi kan xiqqoo ishee ifa ta'uu fi bifa isaa adda adda goonaa. P isa kanaa fi R isa kanaa maal goonaa? Walitti negate goona. Walitti by implies goona. Dhiifamaa kelerii inni kun xiqqoo isheen argamu waan ta'eef nan jijjiira. Kelerii isaatu argamu waan ta'eef haa ta'u. Amma immoo isa P irra jiruu fi R irra jiru by implies walitti goona. By implies walitti goona. Tiruuf tiruuni wal fakkaata ta'e yeroo hundumaa tiruu waan ta'eef tiruu ta'a. Tiruu false kun lamaan immoo waliin fakkaatu. Wanti waliin fakkaanne immoo false ta'a. Wanti waliin fakkaanne false ta'a. Amma immoo tiruuf tiruun immoo maal ta'a? Tiruu ta'a. Tiruuf tiruun tiruu ta'a. Tiruu false. Tiruu falseiin kun immoo false ta'a gargar waan ta'eef. Inni itti aanu false tiruu. False tiruu waan ta'eef gargarii kunis false ta'a. Kunis false ta'a. Inni itti aanu false. Falseiin immoo tokko waan ta'eef tiruu ta'a. Inni itti aanu tiruu false. False tiruu gargari kunis gargar waan ta'eef false ta'a. Inni xumuraa tiruu false. Falseiin maal ta'a? Tiruu ta'a. Falseiin tiruu ta'a. Amma immoo negation of P or negation of R. Paartii kanaa fi
Ishi paartii warra nigeeshinii qabanii paartii kanaa fi paartii isatti aanuu jechuudha. Paartii kanaa fi paartii isatti aanu. Paartii kanaa fi paartii isatti aanuu nigeetu walitti goona. Ishi oorii waan ta'eef oorii keessatti foolsii qophaa foolsii ta'a. Amma foolsi or foolsiinii foolsii ta'a. Foolsi or foolsiinii foolsii ta'a. Amma immoo foolsi or tiruun keessa jiraannaan oorii keessatti tiruuma ta'a. Inni itti aanu foolsi or foolsiin foolsii ta'a. Inni itti aanu foolsi or tiruu. Inni kun immoo tiruu ta'a. Tiruu waan of keessaa qabuuf. Inni itti aanu tiruu or foolsi. Inni kunis tiruuma ta'a. Tiruu waan qabuuf. Inni itti aanu tiruu. Inni kunis tiruuma ta'a. Inni itti aanu foolsi tiruu. Foolsi or tiruu. Tiruu or foolsi. Inni kun immoo maal ta'a? Kunis tiruuma ta'a. Tiruu waan qabuuf. Inni xumuraa tiruu or tiruu. Tiruu or tiruu yeroo jiru maal ta'a? Lamaansaa tiruu waan ta'eef tiruu ta'a. Akka kanaatti ijaarraa jechuudha. Kana fakkaataa tarii dogoggorri yoo jiraate dhiifama. Yaadaaf gaaffii yoo qabaattanii waan gochuu qabnu nu barreessaa isiniin jenna. Inni guyyaarraa asuma irratti nu ga'a. Guddaa compound or complex preposition waan jedhu wal wajjiniin ilaalla. Compound or complex gaafa jennu akkuma maqaan isaa ibsu compound jechuun lamaaf isaa ol waan ta'e jechuudha. Complexiin immoo isa gararraatti wanta wal xaxaawii waa walitti baay'ate jechuudha. Kanaafuu compound preposition gaafa jennu immoo prepositionoota lamaaf sanaa ol wal faana jiranii jechuudha. Kanaan dura kan nuti ilaalaa turre simpliidha. Simple prepositionidha. Simple preposition jechuun prepositionii lama connectivity logical connectivity tokko wal qabatee jechuudha. As keessatti garuu prepositionii lamaaf isaa ol logical connectivities lamaaf isaa ol ta'uu malaa jechuudha. Definition 1.2 preposition formed by joining two or more preposition by connectives. Two or more preposition walitti gaafa join ta'anii connectivity baay'eetiin gaafa wal qabatanii dhufanii compound statementii jenna. Compound statementii jenna. Note asirratti waan inni ibsuu barbaade gaafa walitti baay'atanii dhufanii isa kamtu dura akka hojjetamu hammattuu keessa galuu akka qabu, hammattuutiin ibsamuu akka qabu. Fakkeenyaaf akka kanaatti gaafa dhufe miniingileesii akka ta'e yoommoo akka kanaa ta'ee fi hammattuu qabaatee amma fakkeenyaaf as keessatti hammattuu qaburra hojjenna. Kanas isa hammattuu qaburra hojjenna. Yoo hammattuu qabaachuu baate garuu miniingileesii akka ta'e agarsiisuu barbaadeeti. The possible truth value of combination are often listed in a table called truth table. Kunisuma kan dura ilaalaa turre gaafa table keessa gashinee preposition list goone truth table isa baasnu truth table akka jedhamuu danda'u. If P and Q are preposition there are four possible combination. P and Q gaafa ta'u lama possible combination inni qabaachuu danda'u to the power of 2 is equals to 4 ta'a jechuudha. Kanaaf combination afur qabaata. Maybe combination isaa true ta'uu danda'a, true false ta'uu danda'a, false true, false. Kanaafuu combination afur qabaata. Yommuu sadii ta'ee PQR yoo ta'e to the power of 3 is equals to 8 combination qabaata jechuudha. Kanaafuu formulaan ittiin hojjennu to the power of n when n is the number of component baay'ina componentoota PQR ti. Kanaafuu yoo tarii n keenya afur ta'e possible combination to the power of 4 16 qabna. Yoo 5 ta'e immoo to the power of 5 32.
yoo 6 ta'e immoo to the power of 6 64 akkuma kanaatti itti possible combination isaa hojjetamaa adeemaa jechuudha. Ishee kanarraa haqnee example itti fufnee hojjenna. Example suppose P and R are true and Q and S are false. Lama lamaan kenne P keenyi is equals to true, R keenyas is equals to true. Q keenya immoo false itti assign ta'eera, false itiin nuu kenneera. S keenyas false itiin nuu kenneera. False kana lamaan nuu kenne. What is truth value of this? Truth value kana barbaaduu fi compounded amma kun compounded preposition afur qaba, connectivity immoo 3 qaba. P Q R S component isaa yookiin preposition isaa afurii, connectivity isaa endeen jira, ifzeeniin jira, implication orin jira. Kanaafuu sadii baay'inni connectivity walumaa gallisaa compoundii ta'uu isaa nutti agarsiisa. Compoundii ta'ee gaafa dhufu normally wanti dursinee hojjechuu qabnu akkuma seera herregaa keessatti hammattuu hojjenna. Dursinee hammattuu hojjechuu qabna. Hammattuu lama qabna. Warra hammattuu keessatti truth value isaanii baasnee walitti finna akka qaama tokkootti gaafa deebisu. Jalqaba kam hojjenna ree? P and Q isa jedhu kana jalqaba hojjenna. P and Q kana jechuuni P keenya tiruudha, Q keenya immoo falseedha. True and false. True and false maal ta'a deebiinsaa? True and false ni false ta'a. Ende waan ta'eef. Isa lammataa R or S hojjenna. R or S. R or S. R'n keenya tiruudha, or S'in keenya immoo falseedha. False. True or false ni maal ta'a? True ta'a. Kanaafuu amma gara simpliitti gadi finneerra. Compound isa ture gara simpliitti gadi finneerra. Isa hammattuu kana keessa jiru akka tokkootti ilaalla. Isa hammattuu ta'anii jiru keessa immoo akka tokkootti ilaalla. Kanaafuu maal ta'a? P and Q or hammattuu keessatti implies R or S. Kana lamaan itti waan galchanneerruu fi inni kun deebisa arganneerra. P and Q keenya false arganne. False implies R or S keenya immoo true arganne. False implies true immoo maal ta'a? False implies true immoo deebiinsaa true ta'a. Kanaafuu compound preposition deebiin inni immoo true ta'a jechuudha. True ta'a. Kun true fideera. True ta'a. Akka kanaatti hojjenna. Dura sammattuu keessaa hojjenna. Achi deebisnee immoo walitti fidanna. Biirrattis akkuma kanaatti gaafate isa biirraas akkuma kanaatti hojjennaa jechuudha. Rakkoon qabu dura P or Q keenya hojjenne achi R by implication negation of S hojjenne walitti fidanna waan ta'eefu dhumarratti deebiinsaa true ta'a. Akkaataatti hojjeteeru kun jira baay'ee isin rakkifsu. Remark. When dealing with compound preposition, we adapt the following convention on the use of parentheses. Parentheses yookiin bracketii jechuudha. Bracketii galchinee maal jechuu barbaade kun gabaabumatti tartiiba qaba. Fakkeenyaaf kunis lamaan gaafa wajjinufu endee fi implies gaafa wajjinufu endeetu hammattuu keessa galuu qaba. By the mean of kan addaatti gochuu qabna. Kana jechuun gabaabumatti endee oriin jalqaba hojjetamuu qaba. Achi implicationidha. Achi by implicationitu
tartiibaan hojjetamuu akka qabu hammattuu keessa yeroo galu. Inni kunis kanuma agarsiisa. Fakkeenyaaf kun yeroo gaafa dhufu kanatu hammattuu keessa galaa. Hundumaa dursee garuu negationiin immoo akka hojjetamu. Negationiin prepositionii tokkotti qabatee fennaan dursinee negationii isaa hojjennaa. Kanaafuu kan ammoo negationii isaa hammattuu keessa galchee implicationii baa implicationii keessaa ammoo kamtu hammattuu keessa galaa. Dura negationii galchinee deebinee achi implicationii galchinaa baa implicationii dhumarratti hojjennaa jechuudha. Akkaataan hojii isaa tartiibaan yoo hojjetamuu baatee wal jala fuudhama waan ta'eef. Definition 1.3 Definition 1.3 Two compound preposition P and Q are said to be equivalent if they have the same truth value. All possible combination of truth value of component preposition occurring in both P and Q. Kana jechuuni equivalent, equal and equivalentiin more set theory keessa jira waan ta'eef achitti ifataa. Equivalentii jedhamuu kan danda'u compound preposition lama fakkeenyaaf P'n Q. P'n keenya akkamitti ilaalama akka compound preposition tokkotti ilaalla. Q's akka compound preposition tokkotti gaafa ilaalle jarreen kun lamaan equivalentii ta'uu fi deebiin isaanii inni umarratti hojjetamee dhufee truth value isaa wal qixxa yookiin wal fakkaataa ta'uu qaba. Possible combination isaa wal fakkaataa ta'uu qaba. Maal ta'uu fi equivalentii ta'uu fi fakkeenyaan gaafa ilaallu ifa ta'aa deema hin ilaalla. Mallattoon isaa akka kanaadha. Naqa sadii equal irratti tokko dabalaa sadiidha. P equivalent Q. Kana jechuun P fi Q walitti equivalentiidha. Possible combination truth value isaa the same dha jechuudha. Fakkeenyaan ilaalaa deemna. Example 1.7 let P keenya P implies Q. Q keenya immoo negation of Q implies negation of P. Maal goona jarreen kana lamaan truth table isaanii kaachis. P Q negation of P negation of Q. Yeroo order isaa hojjennu P'n jalqabuufa Q'n itti aansaa yoo jarri kun tarii negation qabaatanii negation of P tutti aanaa achi negation of Q tutti aanaa achiiti simple compound isa kenname simply tokkorraa gaanee gara simplity etuma deemnu compound isaa bira geenya yeroo truth table isaa hojjennu. Kanaafuu negation of P kunooti negation of P kunooti negation of Q kunooti. P implies Q. P implies Q. P fi Q kana walitti imply yoo goonu true implies true ta'a. True implies false ta'a. False implies true ta'a. False implies true ta'a. Q'nis inni dhumaa kunis akkuma kanaatti hojjetame. Negation of Q negation isa kana negation of Q implies negation of P. Kanaati gara duubaatti. False implies false, true implies false, false implies true implies true. Akka kanaatti hojjetame. Kanaaf amma maal ilaallaa jarreen kun lamaan equal ta'uu isaanii fi kolomenii isa kanaa fi kolomenii isa kana ilaalla. Kolomenii isa kana lamaan equal ta'uu dhiisuu isaanii wal bukkeetti ilaalla. Elchi amma true equalidha. False equalidha. True. Kanaafuu jarreen kun lamaanii kolomenii kanarra inni jiruu fi kolomenii kanarra inni jiru combination isaa the same dha. The same yoo ta'e or identical yoo ta'e P fi Q'n amma equivalentidha jenna. P equivalent to Q jennee lafa kaa'uu dandeenya. Tarii itoo ammas keessaa fakkeenyaa fi tokkomti adda ta'e inni kun true ta'e inni kun itu false ta'e ta'uu hin danda'u. Maaliif seera isaa daangesseera waan ta'eef. Example kanatti daballa fakkeenyaaf example kana. Let P keenya P
implies Q Q keenya irra ni jiru immoo negation of P implies negation of Q dha. Akka kanaatti gaafa ijaaru amma akkaataa ijaarsa isaa jalqaba ilaallee irra waan ta'eef rakkoo hin qabu. Kanaaf kana gaafa ilaallu kolominii kanaaf kana ilaalla. Isa jalqabaan kun addana kana jira kunoo inni lammataa immoo addana kana jira waan ta'eef qixxa isaatti ilaalla. Tiruudha. Tiruu false true inni kun falseedha inni kun tiruudha. Ilaala. Inni kun tiruudha inni kun falseedha. Ilaala. Kun immoo tiruudha. Achi keessa tokkumti hin ga'a wanticha equivalentii akka hin taane gochuuf lama waan ta'eef kuni wal qixxa miti. Kanaafuu P not equivalent to Q jennee barreessinaa jechuudha. Equivalentiin kana fakkaata. Tiruus teebilii isaa ijaarree deebinee wal bukkee qabne ilaalla warra nu gaafatamne sana lamaan. Yoo all possible combination isaa the same dhufee wantichi equivalentidha. Achi keessa tokkumti adda taanaan garuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Akka kanaatti ilaaluu dandeenya. Eshi konseptiin biraan jiru konseptii biraa sirriitti hubatamuu qabu. Converse, inverse fi contrapositive waan jedhu sirriitti hubachuu qabdu. Inni kuni implication irratti hojjeta. Operation baay'een implication irratti akka hojjetu kanaan dura isinitti dubbadheen ture. Gabaabsine wal wajjiniin ilaalla. Gabaabsine P amma P implies Q keenya kuni normal conditionidha jennu. Normal condition P implies Q. Jalqaba inverse ilaala. Inverse jechuun waa biraa miti negative gochuu. Hypothesis conclusion P keenya kuni hypothesis Q immoo conclusionidha. Yeroo waamaman P's Q's negative gaafa goone inverse ta'a. Akkam jechuudha. Inverse gaafa jennu inverse isa jalqabaa kana gaafa baafnu negation of P implies negation of Q. Kana jechuuni yaada kenname kana inverse goone jechuudha. Inverse goone akkuma jirutti negation bakka isaatti dabaluu jechuudha. Inverse gochuu jechuun akkuma jirutti bakka isaatti negation itti dabaluudha. Inni itti aanu converse jechuun immoo bakka wal jijjiiruu isa jalqaba ture dhumarra ture jalqaba gochuu. Kanumarratti gaafa converse hojjennu converse gaafa hojjennu Q keenya jalqabarra oolchine P umarra oolchine. Q implies P. Inni kun immoo converse of the first one ta'a. Maaliifi hin galagalchina. Jalqaba conclusion isa ture hypothesis goona. Hypothesis isa ture immoo conclusion goona jechuudha. Converse gaafa hojjennu. Inni itti aanu contrapositiveidha. Contrapositivein immoo isa converse goone kana inverse goona. Isuma converse goone kana inverse goona. Contrapositive gaafa hojjennu converse goone isuma inverse goona. Akkam jechuudha. PQ converse isa akkam ta'a. Q implies P jenneer. Isuma kana maal goona inverse goona negative goona jechuudha. Kun immoo contrapositive. Idea kun sadanii gabaabumatti inversiin isa kenname hedduma deemni jirutti P hypothesis isaasi conclusion isaasi negate goona gaafa inverse. Conversiin immoo hypothesis conclusion goona conclusion immoo hypothesis goona bakka wal jijjiir.
kontiraapoozitiiviin immoo isa bakka wal jijjiirre kanaa inversi goona, negatiiva goonaa jechuudha. Bakka wal jijjiirre kaane noormaalii isaa yoo nuu kenname bakka wal jijjiirre haayipootesii konkluuzinii goone, konkluuzinii immoo haayipootesii goone, erga akkas goone deebine negatiivatti goone, nigeet goone, haayipootesii konkluuzinis bakkuma jirutti. Konseptiin kana sadan kana fakkaataa kana sirriitti yaadatti qabachuu qabdu. Fakkeenyaaf Q implies P ni converse of P implies Q dha. Isuma malaalaa oolle. Negation of P implies negation of Q immoo inverse of P implies Q dha. Idduma jirutti negate goona. Inni jalqabaa bakka wal jijjiirree inversiin immoo bakkuma jirutti negate goona. Negation of Q implies negation of P immoo contrapositive of P implies Q. Kun immoo isa converse goone isa bakka wal jijjiirree negatiiva goonaa jechuudha. Ifadhaa jedhee yaada. Isheen kuni ishee kanan ilaalla xiqqoo ishee. As we observed from example 1.7. Example 1.7. Example 1.7 isa jalqabaa kanaa jechuudha. 1.7 isa jalqabaa kanaa conditionally P implies Q and it is contrapositive are equivalent or equivalentidha. Gaafas kanatti ilaalle gaafa jalqaba gaafa ilaalles kanatti P and Q kuni normal condition yoo ta'e kun immoo contrapositive isaati. Kanaafuu conditioning tokkoo fi contrapositive isaa equivalentii ta'a jechuudha. Akkas jechuu barbaade equivalent example isaa ilaalleera. Conditionii tokkoo fi conversiin isaa garuu equivalentii miti. Conditionii tokkoo fi inversiin isaas equivalentii miti. Conversiif inversiin equivalentii conditionii isaanii miti. Contrapositivein garuu equivalentii conditionii isaati jechuudha. Don't confuse the contrapositive and the converse of conditional preposition. Akka confusing taane yaada kaa. Converse the hypothesis of converse statement is conclusion of the conditional statement, and conclusion of the converse statement is hypothesis of conditional statement. Kana jechuuni isuma sila haasaa ole bakka wal jijjiir conversii keessatti hypothesisiin conclusionii ta'a, conclusion of conditionii ta'a. Inni hypothesis irra ture immoo conclusionii ta'a. Inni conclusionii irra ture immoo hypothesisii ta'a bakka wal jijjiir. Hypothesis of converse statement is conclusion of conditional statement, and conclusion of converse statement is hypothesis of conditional statement jechuudha. Contrapositive keessatti immoo bakka isa wal jijjiire sana negative godha. Contrapositive keessatti immoo hypothesis of contrapositive statement ni negation of conclusion of conditional statement dha. Negate goone conditional irra galchuu. Conclusion of contrapositive statement immoo negation of hypothesis of conditional statement dha. Confuse akka hin taane. P Q ta'a converse keessatti bakka akka wal jijjiiru P irra ture Q ta'a, Q irra ture P ta'a bakka akka wal jijjiiru. Confuse akka hin taane akka kanaatti ibsa. Wantichi moo dura waan dubbadhe ifa ta'a jedhee tuma yaada. Example 1.9. If Qidist lives in Addis Ababa, then she lives in Ethiopia. Qidist yoo Addis Ababa jiraatti ta'ee Finfinnee yoo jiraatti ta'ee Itoophiyaa keessa jirti jechuudha isheen. Kuni normal conditional statement. Conversii kana gaafa barreessinu conversiin bakka wal jijjiirudha. Hypothesisiin conclusion irraa qaba, conclusion immoo hypothesis irra ufa. Kanaafuu if Qidist bakka shii ture
amma she lives in Ethiopia isa jedhu kana jalqaba rafinna waan ta'eef she qiddistumaan ibsa waan ta'eef if Qiddist lives in Ethiopia then she lives in Addis Ababa isa jalqabarra ture kana isa xumurarra ture kana jalqaba finne conclusionii finne hypothesis goone hypothesis immoo fuune conclusionii goone jechuudha. Contrapositive immoo isichuma converse ta'e kana negative goona. If Qiddist lives in Ethiopia jedhamiti if Qiddist does not lives in Ethiopia gararraatti immoo she lives in Addis Ababa then she does not lives in Addis Ababa kanaafu yeroo converse goonu isuma converse ta'e negative atti goona waan biraan hin jiru. Inverse isaa immoo normal condition masa gararraa irratti negative goona. If Qiddist does not lives in Addis Ababa then she does not lives in Ethiopia kanaafu kana fakkaataa jechuudha. Lammatarratti B if it is morning then the sun is the east. The sun is the east. Conversing kana maal ta'a? If the sun is in the east then it is morning jenna. Bakkuma wal jijjiirra contrapositive isaa immoo isuma negative goona isuma conversing goona. If the sun is not in the east then it is not morning jenna. Inverse isaa immoo normally masa ture isuma gararraa kana negative goona jechuudha. If it is not morning then the sun is not the east isuma jalqabaa negative goona. Baay'ee ifa ta'eeraa jedhee yaada. Ruulota jiran kan ilaallaa. Idemptote rules. Idemptote ruling kana P is equals to P or P equivalent to P or P kana jechuuni preposition tokko yoo fu'anne mataa isaatti yoo oris goone endes yoo goone mataa masaa akka ta'u deebi oriinsaas mataa masaa akka ta'u endeensaas P and PTO ifama P and PTO goone mataa masaa akka ta'u kun yaada addaamti gaafa turus teebilii isaa kaachistan ilaaluu dandeessu equivalentii ma dhufa commutative rules amala jijjiirraa iddoo P and Q isa ture Q and P gaafa goone jijjiirama fiduun qabu P or Q isa ture Q or P yoo jenne jijjiirama qabu garuu NDF or keessatti jijjiirama qabu malee implication if ba implication keessatti amalli jijjiirraa iddoo deebii jijjiirraa waan ta'eef amalli jijjiirraa iddoo hin hojjetu maaliif yoo true false bakka wal jijjiire deebii garaa garaa waan fidu as keessatti garuu yoo bakki wal jijjiirame deebiin garaa garaa nuuf kanaafuu equivalentiyaa ilaaluu dandeessu true stable isa kaachistanii associative rule amala jijjiirraa hammattu gaafa NDF or keessatti bakka wal jijjiirre akkuma isa duraati jijjiiraman qabu hammattuun dura Q'f R wal qabsiise amma immoo P'f Q wal qabsiise R D da wal rakkoon qabu inni kunis akkasuma kana ilaaluu dandeessu distributed lawunis kanuma dimorgaal lawunis sinjiraata isa ilaaluu dandeessu tokkuma law of contrapositive isa sila ilaalaa turre kun immoo isa sila ilaalaa turre xiqqooshee dimorgaal law kan ilaallaa dimorgaal law keessatti negation of P and Q maal ta'a hammattuun badee irra raabsama inni endee ture kuni oorii ta'a ol galagala inni immoo negationiin immoo irra raabsama faallaa isaatiin immoo yoo ooriitti negate goone immoo hammattuun hin badaa negationii mataa isaatti fudhata prepositionii inni oorii ture endee ta'a jechuudha kun dimorgaal lawdha law of contrapositive conversive inversini normal condition isaanii duukaa equivalentii miti garuu contrapositive ni amma P implies Q kun normal condition yoo ta'e contrapositive isaatti equivalentii contrapositive ni dura converse goona Q implies P achi deebine negate goona akka kanaa jechuudha kanaafuu inni kuni example 1.7 irratti akkuma ilaalle maal ta'a equivalentidha
complement law complement jechuun negation of negation jira negation of negation normalita akka waliin wal balleessu wayitii jechuudha tiruu isa ture false goone ammas deebinee false sana gaafa complement goonu yookiin negate goonu deebi'ee gara iddoo isaa duraatti akka deebi'u nutti agarsiisa. Kanaafuu guyyaarraaf asuma irratti nu ga'a isatti aanu tautology and contradiction waan jedhu qabadheen dhufaa guddaa galatoomaa.